Akkam jirtu hordoftoota keenya kun ETV Afaan Oromoorraa tamsaasa kallattii simbira ga'uudha oduu isinitti mutiin kan isin waliin turu an Balaachoo Jabeessaati. Naannoo Tigraayitti jijjiirama fiduu fi tarkaanfii ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmediin fudhatametti gammaduu seenaateriin Jem in of himan. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmedi tasgabbii qaxanaa jiruu fi badhaadhinaa akka itti fufsiisan nan amanas jedhaniiru. Ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed waliin haala yeroo naannoo Tigraay fi dhimmoota qaxanaa irratti mari'achuu isaanii fuula Tiwiitarii isaanii irratti ibsaniiru. Naannoon Tigraay dargaggoota deeggartoota idil-addunyaa fi banaa ta'uun qaxanicha tasgabbeessuudhaa fi iftoomina uumuun cinatti bu'aa qabatamaa akka qabu himaniiru. Haala naannichaa irratti gara fuula duraattis mari'achuu fi furmaata barbaaduu fi kan mari'atan ta'uu waliigaltee ragaamus himaniiru. Jem en of naannoo Tigraayitti jijjiirama fiduu fi tarkaanfii ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed fudhatametti gammadeera jedhan. Keessumaa tarkaanfii dhaabbileen deeggartoota idil-addunyaa akka galan fudhatamettis akkasuma gammadeera jedhan. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed erga mudamanii bara 2018 akka lakkoofsa warra Awurooppaa jalqabee hooggansa jijjiiramaati. Hojii isaaniis tasgabbii qaxanichaa fi badhaadhina akka itti fufsiisan nan amanas jedhaniiru. Sagantaan nyaata addunyaa deeggarsa namoomaa Itoophiyaa keessatti taasisaa jiruu fi ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed galata dhiyeessan. Deeggarsa namoomaa Daayirektarri olaanaa sagantaa nyaata addunyaa David Basleen Itoophiyaatti taasisaa jiranii fi Dr. Abiy galateeffataniiru. Hojii sagantaa nyaata addunyaatiin biyyattiitti hojjetamaa jiru kan dinqisiifatanii fi cimee itti fufuu qabuudhaas jedhan fuula miidiyaa hawaasa isaanii irratti barreessaniin. Hojiin naannoo Tigraay deebisanii ijaaruu koree labsii yeroo ariifachiisaan hojjetame cimee itti fufuu qabaa jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed hojii naannoo Tigraay deebisanii bayyaannachiisuu fi hojjetamaa jiruu fi tarkaanfii gara fuula duraa irratti bulchiinsa yeroo naannichaa fi qaamolee dhimmi ilaallatu waliin mari'achuu karaa fuula miidiyaa hawaasa isaaniitiin himaniiru. Guyyaa kaleessa irraa eegalee Jeneraala Yohaannis Gabra Masqal koree labsii yeroo ariifachiisaa naannichaa akka hooggananii fi muduu isaanis kan himan Dr. Abiy naannichi jeneraalichatti gargaaramuun hojii naannichaa tasgabbeessuu fi deebisanii ijaaruu fi hojjetamaa jiru cimee akka itti fufu fuula Tiwiitarii isaanii irratti beeksisaniiru. Injifannoo karaa maarraa dhalootaaf beeksisuu fi hojjechaa jiraachuu waldaan imala karaa maashii jedhamu beeksise. Gama biraatiin Itoophiyaanonni aarsaa birmadummaa isaanii eeggachuu fi kaffalan seenaa isaanii yaadachuun irraa baruu qabus jedhan. Itoophiyaatti ambaasaaddarri Kuubaa Vermaa Toomaas. Gabaasa Tigistee Shaanoo Taaddasaa Tarrafatu dhiyeessa. Waldaan daawwachiisaa Kooramash jedhamu loltoota bara dargii waraana Kaarramarraa Soomaaliyaa waliin gaggeeffame irratti hirmaatan walitti qabuun akka ayyaanni kun miidhaginaan kabajamu hojjechaa jira. Injifannoon Kaarramarraa guraandhala 26 bara 1969 kan gonfatame yoo ta'u ayyaanni kun waggaa 3 as sirna ho'aadhaan akka kabajamu hojjechaa akka jiru walitti qabaan waldaa daawwachiisaa Kooramash dargaggoo Dachaa Saangeechaa dubbateera. ይሄኛው በዓል ግን ኢትዮጵያን ከሁሉም ያኔ 14 ክፍለ ሀገር ነበሩ ኢትዮጵያን ዘምተው
Waggoota 28-29 darbaniif ayyaanni kun irraanfatamee ture. Ayyaanni kun Itoophiyaanonni kutaa 14 irraa walitti dhufanii tokkummaadhaan Somaaliyaa kan injifatan ture. Garuu osoo hin kabajamne yoo nagaheera. Waldaan keenyas waggaa sadiinas bara darbe sirna ho'aadhaan kabajne. Seenaan namoota lola kanarratti wareegamanis himamuu qaba. ካራማራ ምንድነው የነበረው ታሪክ ምንድነው ምን ያህል መስዋዕት ተከፍሏል የሚለው ነገር ብዙ ሰው አያውቅም. Injifannoo kaaramaarraa kana namni baay'een hin beeku. Kaayyoon keenya namoota hubachiisuudha. Namoonni seenaa biyya isaanii akka beekan taasisna. Waraanni Ziyaad Baarree deemee dhufee nu wareeree ture. Kana deebisuufis lubbuun namoota baay'ee wareegameera. Seenaa kana ni beeksifna. Bilisummaa fi kabaja Itoophiyaatiif lammiileen Itoophiyaa gatii kan kaffalan yoo ta'u galateeffachuu fi yaaddachuun barbaachisaadha jedhan miseensonni waldaa kanaa. ያን ሁሉ መስዋዕትነት ከፍለው በቀን ሰራተኝነት ሎልቶትን ኢትዮጵያ የሮሰን እንጅፈኖ ገልሜሰን አም ሆጂ ሁምና ዋርዲያ ታኔ ጅሩ ባየን ኢሳኒ ዮ ያደኔ ጋሪድ ዮ ኢሳን ያደኔ ከበጅኔ ጎተ ኢትያኑ ኡሙፍ ኑገርጋር እንጅፈኖን ኢትዮጵያን ወራና ሶማሊያ ካራማራ ረቲ injifattee deebistee injifannoo yeroo dhiyoo ta'us injifannoon kun waggaa waggaadhaan kabajamee dhaloonni sirriitti akka baruuf namni dhuunfaas ta'ee mootummaan xiyyeeffannoo kennuu akka qabu miseensonni waldaa kanaa gorsaniiru. Gama biraatiin biyyoonni lola kaaramaa irratti Itoophiyaa deeggaran Sooviyeet Yuuniyeen duraanii Yemanii fi Kuubaa ta'uun ni yaadatama. Itoophiyaatti ambaasaaddarri Kuubaa Verman Toomaas akka ibsanitti lola kaaramaa irraa kanarratti loltoonni Kuubaa 163 du'uu dubbataniiru. We were in Ethiopia from 1977 to 1989. Bara 1977 hanga 1989tti Itoophiyaa keessa turre lammiileen Kuubaa 43 ogeessota fayyaa injiinaroota barnootaa fi damee adda addaatiin Itoophiyaa gargaaraa turre. Loltoonni keenya 163 lola kaaraamarraa irratti hirmaataniiru. Itoophiyaa irraa homaa hin fudhanne garuu tumsa gooneerra. Ambaasaadar Verman Itoophiyaanonni injifannoo kanarraa barachuu qabus jedhaniiru. The Ethiopian people get together to defend the Itoophiyaanonni birmadummaa isaanii eeggataniiru, lubbuu isaaniis wareeganiiru. Seenaa kanarraa barachuun barbaachisaadha. Ayyaana kana ni kabajna. Ammas Itoophiyaa waliin fayyaa fi barnoota irratti waliin hojjechuuf walii mallatteessineerra. Yeroo dhiyootti ammoo gama ispoortiitiin waliin ni hojjenna. Injifannoo kaaramaarraa kana waraanni biyya Kuubaa Itoophiyaa kan gargaare yoo ta'u, siidaan yaadannoo loltoota Itoophiyaa fi Kuubaa waraanicha irratti wareegamaniifis dhaabbateera. Bara kanas injifannoon kun waggaa 43ffaan isaa guyyaa jimaataa ni kabajama. Fayyadamummaa dubartoota gama dinagdeen qaban mirkaneessuu fi Itoophiyaan Jaappaan irraa muuxannoo argachuu qabdi jedhame. Sagantaan muuxannoo wal jijjiirraa dubartoota hojii uummattoota guyyaa dubartoota addunyaa sababeeffachuun qopheessummaa imbaasii Jaappaaniin raawwatameera. Awwalu seen dabalata qaba. Gargaarsa mootummaa Jaappaanii fi baankii addunyaatiin deeggaramuun dubartoonni hedduun kaapitaala xiqqaarraa ka'uun dhaabbata ofii isaanii hundeessanii kanneen biroofis hojii uumuu isaanii ragaan embaasii Jaappaan magaalaa Finfinnee jirurraa arganne ni mul'isa. Dubartoota haala kanaan milkaa'an keessaa Maarisheet Tsaggaayee ishee tokkodha. ትልቁ ነገር ለሚፈለገው ውጤት መብቃት ነው። Wanti guddaan bu'aa barbaadamuuf gahuudha. Ifaajjii dheeraa keessa dabarre milkaa'ina kanaan irraanfanna. Keessattuu damee qonnaa fi agiroo piroosesiing irratti dhaabbanni Jaappaan Saasakawaa Afrikaa Asooseeshin jedhamu baankii addunyaa waliin dubartoota dinagdeen ga'umsuu irratti hojiilee hedduu hojjechaa jiraachuun ibsameera. Sagantaan dubartoota haala kanaan milkaa'aniif muuxannoo wal jijjiiruu guyyaa dubartoota addunyaa Maarchi 8 ilaalchisuun embaasiin Jaappaan qopheesse gaggeeffameera. እዚህ ለመድረስ ብዙ ሴቶችን ህይወት ለመቀየር ብዙ ፈተናዎች አሳልፈናል። Asga'uuf waan hedduu keessa dabarreerra. Jireenya dubartootaa 1000 ta'anii jijjiiruun salphaa miti. Dubartoota hedduuf carraa hojii uumuu dandeenyeerra. Jaappaan dubartoota dinagdeen ga'umsuu irratti hojii fakkeenyummaa qabu hojjechuu kan eeran Itoophiyaatti ambaasaaddarri Jaappaan Itoo Taakaakoo muuxannoon Jaappaan kun Itoophiyaattis hojiirra akka oolu hojjetamuu qaba jedhan. Jaappaanitti barnoota sadarkaa duraa irratti xiyyeeffannee hojjenne. Itti aansuun muuxannoo hojii akka argatan gochuun jajjabeessuudha. Itoophiyaa keessaa qabeenyi gahaan jira. Qabeenya kanaan haalaan dubartoota dinagdeen gahoomsuuf bifa danda'amu irratti Jaappaan Itoophiyaa deeggaruun kan hojjettu ta'a. Ministeerri dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggootaa Aadde Filsan Abdullaahii gama isaaniitiin Itoophiyaatti fayyadamummaa dubartootaa mirkaneessuuf hojiileen jajjabeessoon hojjetamanis ammas caalatti imaammataa fi tarsiimoon deeggaramuu akka qaban hubachiisaniiru. ፖሊሲ በኢትዮጵያ ላይ መጀመሪያ ጊዜ የተቀረጸው ከ26 ዓመት በፊት ነው. Itoophiyaatti imaammanni dubartootaa ilaallatu waggaa 26 dura ba'e. Imaammanni kun ammas hin fooyyofne achuma jira. Amma garuu haala haaraan bifa fayyadamummaa dubartootaa gama hundaan mirkaneessuun qopheessaa jirra.
Dubartoota rakkoo hirkattummaa dinagdee jalaa baasuun hojii uumtoota gochuuf muuxannoo Jaappaan ittiin milkoofte babal'isuunis murteessaadha jedhameera. Yeroo ammaa kana of dagannaan hawaasa biratti mul'ateen walqabatee tatamsa'ina vaayirasii koronaa dabalaa jiraachuu ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasee beeksisan. Dr. Liyaan dhibee koronaatiin guyyoota koronan darbanitti lubbuun namoota 120 darbuu simaniiru. Lakkoofsi namoota dhibee kanaan garmalee miidhamanii humna gidduu galtoota wal'aansaa dhibee koronaatti ol ta'aa jiraachuu kan himan Dr. Liyaan hawaasni haguuggii afaanii fi funyaanii seeraan akka fayyadamu qaamoleen to'annoo seeraa taasisuu akka qaban waamicha dhiyeessaniiru. Meeshaaleen hargansuu dhukkubsattoota garmalee hubamaniin waan qabamanii fi namoonni biroon dhibicha itti cimee wal'aansaa dhabuun du'aa fi jireenya gidduutti argamu jedhaniiru. Dr. Liyaan ayyaana amantii, ispoortiiwwan garaagaraa, kaaffee fi manneen jireenyaa walumaa galatti iddoowwan namni itti walitti qabamanitti of eeggannoon akka taasifamus waamicha dhiyeessaniiru. Qaala'insa jireenyaa mul'achaa jiru to'achuu fi oomishtoota fi bitattoota walitti fiduudhaa fi hojjetamaa jiraachuu kantiibaa Taantuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee beeksisaniiru. Manni maree magaalaa Finfinnee yaa'ii 8ffaa bara hojii lammaffaasaa taa'eera. Abdul Naasir Jamaal dabalata qaba. Manni maree bulchiinsa magaalaa Finfinnee yaa'ii 8ffaa bara hojii lammaffaa gaggeessaa jira. Yaa'ii kanaanis kantiibaan itti aantuu bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee raawwii hojii baatiiwwan 6 darbanii miseensota mana marichaaf dhiyeessaniiru. Hojii hirmaannaa uummataa fi caasaa nageenyaa qindoominaan hojjetaniin badiin farreen nageenyaa magaalattii keessatti raawwachuuf turan fashalaa'uu Aadde Adaanech miseensota mana marichaaf ibsaniiru. Kanaanis qaamolee ergama TPLF irraa fudhachuun nageenya magaalichaa booressuuf boombii harkaa 90 kilaashkoovin 944 shugguxii gosa garagaraa 693 qabatanii socho'aa turan hojii hojjetameen fashaleessuun danda'ameera. Qaamolee gocha kanarratti hirmaatan 1782 to'annaa seeraa jala oolfamuus Aadde Adaanech miseensotaaf ibsaniiru. Caasaa nageenyaa guddina magaalaa wal simuun cimsuuf bulchiinsi magaalaa miseensota dambii kabachiisan 2674 fi poolisoota 4300 leenjisaa turuus ibsaniiru Aadde Adaanech. Magaalichatti qaala'insa jireenyaa mul'atu to'achuuf sirni oomishtootaa fi bittoota kallattii walitti hidhuu dandeessisu hojjetamaa jiraachuu kan himan Aadde Adaanech. Kanaanis baatiiwwan 6 darbanitti sukkaarri kontaalli 500 olii fi zayitiin nyaataa liitira miliyoona 31 ol hawaasaaf raabsamuu ibsaniiru. Dhaabbilee daldalaa seeraan ala oomisha kuusanii fi daballii gatii taasisan irratti tarkaanfiin seeraa irratti fudhatamaa jiraachuu himaniiru. Godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee bulchiinsa magaalaa Sandaafaatti piroojeektoonni garaagaraa 22 birrii miiliyoona 40 oliin hojjetamaa jiraachuu bulchiinsi magaalichaa beeksise. Piroojeektoonni kun kanneen keessaa 9 xumuramanii tajaajilaaf qophaa'aniiru. Hawwii Taaffisaa dabalata qabdi. Godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee bulchiinsa magaalaa Sandaafaa bakkeetti piroojeektoonni garaagaraa 22 birrii miiliyoona 40.5 hojjetamaatu jiru. Bu'uuraaleen misoomaa kunniin uummata magaalittii 64,000 ol kan tajaajilan yoo ta'u, isaan keessaa 9 xumuramuun tajaajilaa fi banaa ta'eera. Piroojeektoonni kunniinis dhaabbiidhaan namoota 500f carraa hojii uumuu bulchiinsi magaalichaa beeksiseera. Namoonni carraan hojii uumameefis haala nuuf mijateen damee garaagaraa irratti xiyyeeffannee hojjechaa jirra jedhu. Bulchiinsa magaalaa Sandaafaa bakkee keessatti imaataadhaan gurmoofnee carraa hojii gara bulchiinsa magaalaa Sandaafaa bakkeetiin haalli nu mijaa'e kana irratti ijaarsa daandii fi riqicha irratti gurmoofneeti hojii akka carraa ta'e nuti hojii kobilii kana arganne. Hojii kana dorgomneeti kan arganne. Dorgomnee arganne hojiin kun bareedina magaalaatiifis ta'ee nuufis immoo hojii dhabdummaa keenya gara hojii qabdummaatti nu jijjiiree jira.
hojiin isaa baay'ee bareeda. Akka bulchiinsa magaalaa Sandaafaa Bakkee keessatti gurmaa'ee hojjechaa jirudha. Hojiin mukaaf sibiila irratti gurmoomnee jechuudha. Kanaafiyyuu bulchiinsi magaalaa Sandaafaa Bakkee akka waliigalaatti hojii dhabdoota gara hojiitti galchee himaadhaan gurmeessee rakkoo hojii dhabdummaa kana fursiisuudhaaf jechuudha. Wantoonni peementiidha yeroo darbe ji'a 2 ji'a 3 ittiin turaa ture guyyaa 2-3 keessatti xumuramaa jira jechuudha ammatti. Innaa haalli waliigala isaa baay'ee bareedaadha. Jiraattota keessaa kan dubbisni Aadde Dassuu Amantees tajaajila argatanitti gammaduu ibsu. Daandiin kun nu hojjetamuun isaa dasnoo dha bataamitti duraan hoobaanus lafti isaa bishaanii dhoqqeedha. Bishaan manatti ofaa ol nu galaa. Nu yaadattanii kana nu hojjechuun keessanis misgaanaa guddaa isinii galfanna. Itti gaafatamaan tajaajila olaanaa mana qopheessaa bulchiinsa magaalaa Sandaafaa Bakkee obbo Biruuk Tashoomee pirojektoota hafan xumursiisuufis hojjechaa jiraachuu himan. Kan xumuraman bo'oo lolaa 5 kilaastara himaaxaa 1 koobilii 2 giriidii mana qopheessaa foddaa 1 waliigala kan xumurree fi handover kan taasisne ta'uu isaati. Pirojektoonni hafan parsantii naannoo 40 hanga parsantii 90 gidduutti kan jiran ta'uu isaati. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Sandaafaa Bakkee obbo Digaafee Tsaggaayee pirojektoonni hafan ijaarsi isaanii 50 fi isaa ol ta'uu himuun hirmaannaa hawaasaa cimsuudhaan qulqullina isaa irratti xiyyeeffannoon hojjetamaa jiras jedhan. Pirojektoonni magaalaa keenyatti bara kana irraa wanna jennee karoorfanne pirojektoota buleeyyii tokkoo fi pirojektoota haaraa 21dha. Waliigala pirojektoota 22 ta'u pirojektoota karoorfaman kana keessa pirojektoonni 9 guutummaan guutuutti tajaajilaaf qaqqabanii jiru jechuudha. Kurmaana sadaffaa kana keessa xumura bara bajatichaa osoo hin gahin xumurree wal harkaa fuudhinsis godhamee uummannis as keessatti caalmaatti bakka pirojektoonni kun itti hojjetanitti hirmaannaa isaa keessatti godhaa jira. Yeroodhaan fixuu qofa miti qulqullinni isaaniillee akka eegamaniif hojii guddaadha kan hojjetamaa jiru jechuudha. Bara kamiyyuu caalaa yaadni uummanni nuu kennaa jirullee akka waan gaariitti akka hojjetaa jirrutti kan fudhanneeni jechuudha. Gandoota 3 magaalattiin qabdu keessattis daandii keessoo cirracha afur irratti illee hojjetamaa jiraachuus himaniiru. Godina Baalee magaalaa Roobeetti pirojektiin buufata konkolaataa baajata mootummaa ramadee birrii miiliyoona 200 fi miiliyoona 25 oliin hojjetamaa jira. Ijaarsi pirojektii kanaanis qaamoleen garaagaraatiin daawwatameera. Haaluma wal fakkaatuun godina Jimmaa magaalaa Aggaarottis pirojektoonni garaagaraa birrii miiliyoona 42 oliin ijaaramaa jiru. Ijaarsi pirojektoota kanneenii qaamolee hawaasaa garaagaraatiin daawwatameera. Gabaasa maddeen garaagaraa Ababaayoo Kafaniitu qindeesse. Hojiin ijaarsa pirojektii buufata konkolaataa bulchiinsa magaalaa Roobee bara 2012 keessa eegale. Yeroo ammaa saffisa guddaadhaan 93 oliin xumuramuusaa sirna daawwannaa pirojektichaa irratti abbaan taayitaa geejjibaa Oromiyaa beeksiseera. Ijaarsa pirojektii kanaatiin yeroo ammaa dargaggootni 400 ol ta'an carraa hojii argataniiru. Hojii gaarii irraa argadheen jira. Gimmaasha qal'oo hojjetiin bitadheera narraa hafe baankitti darbadhee ta'an ittiin jijjiiramaa jira. Bakkee martuu hojiidha. Eega as hojjennee ammoo baatii jaaffaa kana keessatti baay'ee bu'aan jira. Bu'aan guddaarra jira jechuudhaaf jira. Dhaabbatni hojii ijaarsa pirojektii kanarratti hirmaataa jiru karaa qulqullina qabuun xumuree tajaajila uummataatiif akka ooluuf xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu hojii gaggeessan dhaabbatichaa injiinar Yednaaqaachoo Geetaa Masaay himaniiru. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Roobee obbo Gazaany Dajanee ijaarsi buufatichaa yeroo xumurametti dargaggoota 2000 oliif carraa hojii uumuu akka danda'u himaniiru. Magaalaan Roobee kan irraa fayyadamu ta'us ibsaniiru. Naannoo imaltoota 23 kan ta'u guyyaadhaan magaalaa Roobee seenee baay'ee yaadna. Imaltoonni kun magaalaa keessatti fayyadamu waan ta'eef jijjiiramu magaalaa keessatti gama diinagdeetii fi dachaa 2-3 dabalamaa kan jenneeti kan Hoogganaan Biiroo Abbaa Taayitaa Geejjibaa Oromiyaa obbo Abdul Qaadir Hussein sirna daawwannichaa kanarratti bara kana akka bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatti hojii ijaarsa pirojektoota geejjibaa qofaaf birriin biiliyoona tokko qabxii 6 ramadamee ijaarsi buufataalee 11 magaalota godinaalee Oromiyaa keessatti hojjetamaa akka jiru himaniiru. Pirojektiin buufata konkolaataa magaalaa Roobee qulqullinaa fi yeroo qabameef keessatti xumuramee yeroo gabaabaatti tajaajila uummataatiif kan oolu ta'us ibsaniiru. Ebla keessa akka xumuramuus walii galle har'a sadarkaa ishee xumuramuu danda'amu hin danda'u kan jedhu laaluudhaaf yoo dhufnu ebla keessa tun ta'e bitootessa gara dhumaa irrattu akkaataa xumuruu danda'an laallee jira. Sababni isaa lafti hojjetamaa jira waan ta'eef sochii ulfaatina lafaatiin qalamiin irraa jiga jedhamee yaadamee ture malee qalamii qofaadha kanaaf jechuudha.
keessi isaa wanti hunduu xumuramee jira. Bakka takka takkatti foddaadhaan galu baay'ee hojiin baay'een kan ijaarsaa xumuramee jira. Ibsaan galee jira. Ijaarsi piroojeektii buufata konkolaataa bulchiinsa magaalaa Roobee guyyaatti konkolaattota gurguddoo 3,000 olii keessummeessuu akka danda'us himameera. Haaluma wal fakkaatuun magaalaa Aggaarottis bara bajjataa 2013 kanatti piroojektotni garaagaraa birrii miliyoona 42 oliin bulchiinsa magaalattii fi hirmaannaa uummataan ijaaramaa jiran fi ijaarsi isaanii sadarkaa xumuraarra ga'e qaamolee hawaasa garaagaraatiin daawwatameera. Kana irratti badaa gammannee jirra. Ammas bukkee jirra. Jijjiirama kana fudhatee magaalli Aggaaroo sochii isiin misooma irratti godhaa jirtu baay'ee kan nama gammachiisu ta'ee hawaasichis immoo kan itti gammadee gammachuu daangaan qabneen itti dhagahama. Guddina Aggaaroo kanaatii kan gammadu biyya alaallee kan taa'u gammachuu baay'eetu itti dhagahama jedhee yaada. Dargaggootni waldaan gurmaa'anii hojii ijaarsa piroojeektiiwwan kanneen irratti bobba'anii hojjetaa jiranis fayyadamaa ta'uu isaanii himaniiru. Hojjetaan guyyaa qofitti yoo xiqqaate gara 20 ol siqatan 30 ol siqatanidha. Peebaroonni immoo akkuma agartanu jaris kaareedhaan fuudhanii hojjetu. Jaris yoo xiqqaate gara nama 10-15 sanaa wal isin ta'u tokko sana. Jaris baay'ee nurraa fayyadamaa jechaadha. Waan nurraa fayyadamas jaris gammadoodha. Nullee waan mootummaan hojii kana nu uumee carraa kanatti fayyadamnee hojjetaa jiruun barichine itti gammannee jirra jechaadha. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Aggaaroo obbo Naasib Yaasin bulchiinsa magaalatitti bara kana piroojektotni 26 qarshii miliyoona 42 hojjetamanii sadarkaa xumuraarra ga'uu isaanii ibsaniiru. Piroojektotni kunniin fedhii fi gaaffii uummataa bu'uura godhachuun kan ijaaramaa jiran ta'us ibsaniiru. Piroojeektiin amma hojjetamaa jiran kun baay'een isaanii dantaa uummataa, fedhii uummataa kan deebisuu danda'an uummatas kan karaa guutuudhaan tajaajiluu danda'udha jenneeti kan nuyi ilaallu jechuudha. Kaayyoon daawwannaa piroojektota magaalaa Aggaaroo hawaasni magaalaa Aggaaroo piroojektota ijaarsa isaanii xumurarra ga'e kanneen akka kunuunsee itti fayyadamuuf ta'uunis himameera. Raawwiin hojii piroojektota magaalattii kanneenii yeroo qabameef dura sadarkaa xumuraarra ga'uun isaanis kan jajjabeeffamuu qabu ta'uunis ibsameera. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Baalee fi Jimmaati. Konferensiin sosochii dubartootaa godina Wallaggaa Bahaa magaalaa Naqqamteetti taa'ame. Hirmaannaan dubartootaa gama hundaan cimsuu fi hojjetamuu akka qabu hirmaattonni waltajjichaa himaniiru. Gabaasaa waajjira dhimmoota koominikeeshinii godina Wallaggaa Bahaa Abaaboo Maammotu qindeesse. Konferensiin sosochii dubartootaa mata duree gamtoomina waloo dubartootaan badhaadhina ni mirkaneessina jedhu magaalaa Naqqamteetti gaggeeffameera. Konferensii kanarrattis bakka buutonni dubartootaa aanolee godinichaa fi bulchiinsa magaalaa Naqqamtee hirmaataniiru. Itti gaafatamtuun waajjira dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggootaa godina Wallaggaa Bahaa Immabeet Bayyana sochiiwwan gama dinagdee siyaasaa fi hawaasummaa biyyattii keessatti hirmaannaa dubartootaa dabaluuf hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Gurmoonee dubartoota keenyas gurmeessinee dubartoonni nu boodaan jiran sun gurmaa'anii akka isaan hojii dinagdee hojii siyaasaa hojii hawaasummaa sana keessa galan taasisuudha waan ta'eef hojii dadhabbii keenya nu gaafata waan ta'eef qaamni jiru kun dadhabne hojjechuu qabnaa kan jedhu sana yoo qabanne gaarii ta'a. Dubartoonni guddinaa fi ijaarsa biyyaa keessatti gahee olaanaa waan qabaniif sochii hawaas dinagdee hunda keessatti hirmaachuu qabu kan jedhan ammoo Yuunivarsiitii Wallaggaatti hooggantuu dhimma koorniyaa Dooktar Halimaa Jibriil. Dubartoota karaa dinagdee, karaa hawaasummaa, karaa siyaasaa hangoomsuudha, cimsuudha. Sana immoo akkamittiin hin galma ga'a kan jedhu irratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Hirmaattonni konferensichaa tokko tokkos tattaaffii hirmaannaa dubartootaa dabaluuf taasifamu keessatti gahee isaanii bahuuf caalmaatti hojjetamuu qabaa jedhaniiru. Sadarkaa godinaarraa kaasee hamma gaditti caasaan ijaarama dubartiirra jirus haa ta'u dhimma dubartootaa dargaggootaaf daa'immaniirra jirru waa baay'ee hojjechuu akka qabnu kanaan duraa caalaa cimnee dubartoota keenya ga'oomsinee biyya kana itti fufsiisuu keessatti gahee isaanii adda durummaadhaan akka isaan ba'an gochuu keessatti hojii guddaa fi bal'aa baay'ee ta'e akka nurraa eegamu kaasuu barbaadeetanii. Yaada waliigalaa yaada waloo qabaatamee jennaan sadarkaan irra gahamuu danda'u inuma gahamaa kanaaf kutannoo baay'ee ni barbaachisaa. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Wallaggaa Bahaati. Daawwattoota keenya ammoo gara odeeffannoo biyya alaatii argannetti wayita dabarru dhaabbanni poolisii addunyaa Interpol Afrikaan Kibbaa fi Chaayinaan talaallii sobaa vaayirasii koronaa COVID-19 to'annoo jala oolchuu isaanii beeksise. Talaalliin sobaa Afrikaa Kibbaatti qabame meeshaalee qorichaa 400 kan saamsame ta'uu himameera. Talaalliin sobaa naannoo magaalaa Johannesburg qabame kanaan dabalatees maaksiin fuulaa fi funyaanii sobaa to'atameera.
lammiileen chaayinaa yakka kanaanii shakkaman 3 fi lammiileen saabiyaa tokko qabamanii qorannoo irratti gaggeeffamaa akka jiru himameera. chaayinaatti namoota 80 ol yakka wal fakkaatuun shakkaman to'annoo jala oolchuu fi talaalliin sobaa 3,000 ol qabamuusaa poolisiin biyyatti waabeeffachuun Interpol beeksiseera. Barreessaan olaanaan dhaabbata poolisii addunyaa Joorgis Steek biyyoonni addunyaa yakkoota gareewwan gurmaa'anii raawwataman ittisuu fi dammaqinaan akka hojjetan waamicha dhiyeessaniiru jechuun Afrikaa News gabaaseera. daawwattoota keenya ammoo gara odeeffannoo biizinesiitti dabarree jirra. odeeffannoo biizinesiin nu biraan ga'uudhaa fi guddataa jamaana biratti argama. guddataa baga nagaan dhufte. Baga nagaan nutti balaachu. Itti fufuu dandeessa. Ayyee.